Baay'ilii tokkocha وانجد keessaa قرآن haasofnaallee feerii miti. جان Come nama on. quraana Ila. quraana qareemiti jaan Baay'ilii warri tokkocha biraa dhiise keessaa haasofnaallee feerii miti. Macaafa qofaa irraa okay haasofnaallee okay if feerii in miti. dende okay quraanni kiyya Taphata. okay laal Taphata. islaamni kamitti amana way quraana kan islaamni kamitti amana kana mo Gurraacha kan kan. ani kanarraa ifin quraanas ni beeytaami Allah waaqa mitiin hojjini haasoo itti quraana qofarra kana si dhiise kana si naasi raasaa booda Maaf irraa baqatta isa. waan siin jedhe ani wangeela keetitti hin amanu bar Yoo qur'aana keessaa fudhadhe wahaabii waqtuu tokko mallisoo hin okay gocha ayye qabu. Hin cabuu dhiise bishaan. okay Ila bishaan been cabu. wangeela kanatti amantaami jaan kiyya maal taate Bishaan calliftee dullaan rukutte been cabu. waan jedhe okay wangeelli kan kee kun if danda'a wangeela kanatti amantamu quraanatti amantaati Gurbaan maal ta'eera? wallahi jaan kiyya homaan taane am okay Teen jirti. Waan Rovera, taasisitti welcome Thank you, Mas. jirta Galata Waaqayyo fayyaadha. guddoo lama Barsiisaa wal bira Joon taa'u Hundumtuu jira kan jirtan nagaa keessanii. Rooba akkam nagaa keetii? Galata Gooftaa fayyaadha. Haasaa gaarii dhaggeeffannaa. Ameen ameen. Yaa. Abdul Wahab dhufe Hin dhufne. Hin jiru gas jira hin jiru. Ergatee hin jiru. Lalisee Dayyaasaa Ambassee. Roobera bagana kan dhufte. Ergadhu jala yoo jiraatte ishee ka Nagaa nagaa nu ajjeefna. hin jiru iyyuu. Kam nagaan. Warri argita warri moderatora kan biraa galche. Jala Gooftaa galatu. ma jirta abbaa warra Kanaadaa Ibrahim kunoo isa jira sa Asuma faranjuma tana jiran keessa wali isteeta kami Arizona jiraanne Minnesota barsiisaa Jaanoo isteeta kam jira Ollama keessa hin jiraame. so ollaa tana beekna ollaa bar Itoophiyaaf xiqqoo biyyi tun guddoo ollaa naan jedha ollaa kiyyaasi Kan ollama kana jira. Abdul Wahab dhufutti hin jiru. okay gaa'etti Ishee arginaan. lama jaha sana ibsa Wajjin itti okay namni anyone jedhe miti jaan kiyya barsiisaa koo namni isatti naan jiraadha jedhu isatti naan jiraadha jedhu isaan follow godhe isatti namni isa jalaan deema isa duukaan boo jedhu immoo Amma karaa achumarraa jalqaba amma dubbiin sun mee no akka jechuudha duroo ijoon dubbachaa dhufne. dubbistee bar Maal irraa dubbachaa dhufee namni isatti nan jiraadha jedhu. Amma isatti jiraachuufu jalqaba Yohaannis eessaa jalqabeera ergaa qaba. tokkorraa Waa'ee maal barsiisaa lama takkarraa eegale gartee lama takka mata dureen akkana jedhe Yesuus Kiristoos nama nuuf dhaabbatu ta'uu isaa jedhe mata dureen Mata duree waa'ee maalii dubbataa jira? mata duree Yesuus nama nuuf dhaabbatu ta'uu isaa jedhe waa'ee Yesuus irraa dubbatee Kanaafuu akka amma isin jettanitti yoo lakkoofsa 6 bira deemnee dubbifne nama nuuf dhaabbatu jedhuteeti namni isatti nan jiraadha jedhe. Maal dubbatee achiin bahee fayyoo lolleen musaliin callaa dhaabbatame fakkeenyaaf isin jira. dubbisee bar okay hundaan dubbisaa iyyee qoy hunda dubbisa ilaa jaattiin dubbisa yaa ijoollee koo akka isin cubbuu isin hin hojjanneef kana isinitti caafaa jedhe namni tokko illee yoo cubbuu hojjete garuu nama nuuf dhaabbatu abbaa biraa qabnaa jedhe abbaa biraa waaqayyo biraa jechuun abbaa biraa miti nama tokko abbaa waaqayyo biraa kan nuuf dhaabbatu qabnaa jedhe innis Yesuus Kiristoos isa qajeelaadha jedhe abbaa biraa qabnaa jedhe okay abbaa biraa nuuf dhaabbataa jedhe abbaa biraa qabnaa jedhe achitti okay inni furee jedhe cubbuu keenyaati okay cubbuu keenya duwwaafis miti cubbuu guutummaa biyya lafaatiifis qubeetti tokko wangeela dubbisu jira wangeela xixiqqaaraan dubbisu jira okay Naaf gala. okay malee Okay, isiniif dubbisa. sadaffaa dubbisayye Okay. Abboommi isaa eeguudhaan isa beekuu keenya hin hubanna. akkas Abboommi isaa eeguudhaan isa beekuu keenya hin hubanna. Namni ani isa beeka jedhee abboommi isaa immoo hin eegne sobduudha. akkana Dhugaanis isa keessa hin jiru. Namni dubbii isaa eegu Waaqayyoon dhuguma akka jaallatu fiixaan baasee hin agarsiisa. okay
Kanaanis isatti jiraachuu keenya hin hubannaa. Namni isatti nan jiraadha jedhu immoo karaa Yesuus Kiristoos irra deemuun isaaf hin ta'a. Kobas kan hundi walumaa galatti waa'uma Yesuus fi Waaqayyoon gartee abboomii isaa eeguu namni abboomii Yesuus eege Waaqayyoon akka jaalatu akka abbaa jaalatu gartee Yesuus kun gartee isa gartee yaani akka tokko farje yaa ijoollee koo gartee isa cubbuun gartee hin hojjetin jedhee dhaamsa dhaamee Waaqayyo biraa abbaa biraa qabnaa jedhe gartee qaama gartee bakka nu bu'ee gartee cubbuu keenya kanaaf dhiifamu nu godhu wala masira dubbate oofee ijoon kiyya dubbate waan kanarratti kan dhibee kan dubbise namni jedhe nama anyone namnummaan kanuma gaafinatti ta'an gartee namni isatti Yesuusitti jechuudha isatti jechuun Yesuusitti naan jiraadha jedhu immoo karaa Yesuus Kiristoos irra adeemuun isaaf hin ta'a dirqama godhe masti godhee jira gartee Yesuusitti kiristaanii addunyaa kan hin amanne jiru naan amana jedha akka Yesuusitti jiraachuun gartee cubbuuraayis wala batee jireenyuma akka inni itti jiraate fakkeenyi isaa waa hunda keessatti jechuudhaan wayin dogoggore. Dogoggorre garuu. Goobas. Garuu. Explanation dogoggora malee. Explanation godha afaan. Fakkeenyichi dogoggoraa miti. Okay ayyee. Amma ijoon kiyya. Maaliif jedhe. Tole maaliif. Cubbuun hojjetinaa jedhe. Yoo cubbuu hojjettan ammoo nama rabbiin biratti nuuf dhaabatu qabnaa jedha afaan siin Rabbi amma asirratti waan nama galu Yesuus rabbii miti jechuu rabbi bira nu dhaabbataa jechuu. Akka kun boqonnaa jira bara sittis. Wallahi rabbiin jaba dhugaa. Sheeka. Abeet. Quraana keessantu maal jedha suuraa Baqraa ayata 121 irratti. Warroonni nuti kitaaba kennineef jedha. Alladhiina aataynaahumul kitaaba. Yatluunahu haqqa tilaawati. Akka isin qaraatan kana osoo hin taane qaraatii isaan malu qaraanii jedha. Ulaa'ika yu'minuuna bihi. Waan dubbisan sanatti illee ormi suniin amanaa jedha. Kitaaba kennameef warra kitaaba kennameef. Eegika. Dubbifata kontekstuwaalii dubbisanii isa dubbifatanitti illee hin amananii jedha. Ati hennaa dubbistu keessaa lakkoofsa 6 dubbisa. Dubbisee bar. Gaafina irraa fudhu diddee bar. Jecha asitti gubbaa jedhu dhiistee namni akka isaatti jiraatu jedha. Asitti lakkoofsi 2 maal jedha? Advokeeterii qabnaa jedha. Lakkoofsa 3 irratti maal jedha? Eenyu biraa qabna? Abboommii isaa eeguudhaan isa beekuu keenya maal goonaa jedha. Hin hubannaa jedha. Yoo abboommii isaa hin eegne Yesuusinuu hin beektu jechuu argisiisa. Ati bira dhattee maali akka Yesuusitti amaraanu jiraachuu jedha. Asitti abboommii dhimma komaandimentiiti. Dhimmi komaandimentii kuni namni isa kana hubate immoo maal godha? Namni an isa beeka jedhee abboommii isaa immoo hin eegne sobduudha jedha. Akka jalqabatti ittakadu iimaanahum jannatan fasaddu an sabilillah akka jedhu san jechuudha. Kakuu callaa onnee isaanii irratti wantee godhatanii karaa irraa maqanii namallee maqsanii akka jedhu sana sobduudha jedha abboommii isaa kan hin eegne. Kanaafuu lakkoofsi 4 akkas jedhe dhugaan isa keessa hin jiru namni dubbii isaa eegu Waaqayyoon dhugumaan akka jaallatu fiixaan baasee hin argisiisa. Kan maal godhu? Kan dubbii isaa eegu. Atammoo as dhuftee maal gaafachuu jiru? Namni isatti nan jiraadha jedhu kuni akkaataa inni itti jiraatetti kan jedhu dhimma gubbarraa abboommii dubbataa dhufe hunda hin jisite jechuudha. Dhugaa yeroo hedduu naagalee bar kana dubbisu malee osoo kana dubbisin malee kontekstiin hin beekaa aayaan kan dura kan itti aanu versii kan kontekstii isaa waan hunda waan malee waan dubbisu malee. Nagaggabaabsaa wanni jejjeedhaa jira. Okay. Isiniif jecha booda sodaatee viidiyoo cufatee jechuudha. La hin jedhu. Wata kamala maal sodaata maal. Harka qabateera waan taate bilbilli wanni harkaa jejjeedha. Bareeda. Okay. Asumarratti xumura wanta. Fuudhaaf heeruma keessatti wangeelaan hordofaa naan jette wangeelli Yesuus duuka fuudhaaf heerumaatii kun. This is not about the marriage. Jiddoo kan seenan dhimmichi dubbatamaa jiru dhimma fuudhaaf heerumaati. Dhimma advokeetii. You can ask him but don't. Out of context. Kontekstiin baan wangeelli akka Yesuus jiraatanitti jiraadhaa jedha. Karaa inni irra deemerra. Barsiisni asii waa'ee advokeetii rabbiin biraa qabdan jedhuuti moo? Why for I'm talking about the verse, the last verse number 6 irraan dubbachuu jira. Barsiisaa ko. Barraa tokko haga jahaatti ol qabatee. Okay, karaan Yesuus
karaan Yesuus irra deeme. Lakkoofsichi dubbatee dhufe dhimmi asirratti barsiisaa jiru dhimma fuudhaa fi heerumaati moo dhimma abukaatoo waaqa biraa qabdanidha. Anaa gaafii qabaachuu jira miti. Anuma gaafii sin gaafatee miti. Kanan laallatu jettee deebisuuf dirqaa qaban. Yesuus karaan inni irra deeme fuudheeti jiraate moo fuudheen jiraanne namummaa isaati. Dhimmi asitti barsiisaa jiru dhimma fuudhaa fi heerumaa keessatti. Isin laallataa bar boqonnaan kun isin laallata. Ilabu maal? Mata duree fuudhaa fi heerumaa keessatti eenyuun fakkaattee fuutaa jirti. Asirrattoo Waaqayyoon biraa abukaatoo qabaachuu jedha mata duree isaa. Dhimmi qajeelummaan Kiristoosiin fakkaattee deemu. Mata dureen jaankiyye waan narra beeyta. Maybe wartee mata dureen wangeelli addunyaa mata dureen qabu. Wangeelli afaan Oromoo qofaa qaba. Ni qaba. Wangeelli baayibila biraarraa James niin fidadhaa ni qaba mata duree. Kontekstuwaalii dhimmi sun mata dureen sagalee waaqayyooti miti bar. Mata dureen sagalee waaqayyooti. Mata dureen waa'ee Yesuusuma dubbata. Abbaa biraa qabaachuu qaama gartee nu dhaabbatu jedhee dubbachuu jira miti. Mata duree qabaachuun dhimmi asirraa dubbatee tokko haga jahaa jettee gaafa dubbistu dhimma maali kontekestiin dhimma kanaa waa'ee maali? Taraa meeqa dubbise boqonnaa kanarratti si gaafadha jee maaliif na didda siin gaafa. Okay hin gaafadhu. Waa'ee maalii dubbata? Hayyee boqonnaa cufee. Boqonnaa cufee. Anatu amma fakkeenyaaf quraana tokko baasee si dubbisaa miti sababni nuzuula isaa maali naan jettaati. Sababu nuzuul sanis hunda siin dhiisee. Siin jedha bar. Fakkeenyaaf yoo an quraana tokko dubbise sababni nuzuula isaa maali? Mufassirtoonni maal jedhan? Ulamaa'iin boodaa akkamitti? Kuni wangeelli akkas hin qabu. Jettee keessa dhuftaa miti? Wangeelli akkas hin qabu. Nuzuula hin qabu wangeelli nuzuula hin qabu. So okay dhiise hayyee Yesuus Kiristoos. Nama tuqanii darbuun hin taatu. Daqiiqaa dila kana. Maaf diddoo maaf diddoo. Maal taate? Umaan taane si gaafadhee akkaan dhufetti simaan gaafadhee jiima kanarratti wayin dide. Mata dureen asirraa haasa'u jiru ijoollee koo akka cubbuu hin hojjanne jedha. Okay kanuma fuudhaat deebi'ee. Dhimma cubbuu malee dhimma fuudhaaf heerumaatii miti. Ka fuudhaatti deebi'u. Okay kana dubbadhu. Okay. Macaafa kana keessaa gaafa fuute mata duree irra dhaabbattee eega dubbiftee maal jennaan quraana kan keessi sidaan keessaa siin jedhe jalqaban. Tokko dubbifata isaanii kontekstuwaalii dubbifatanii jedhe. Lammaffaa akkaataa itti amanatan qabanii jedhe. Quraana jedhe malee anaa miti bar. Quraanni macaafa kana wangeela Yohaannis hin dubbanne bar. Okay. Waan jedhe. Okay. Quraanni kamiin dubbate? Wangeela Yohaannis, Maatiyos, Luqaas, Marqos, ergaa Phaawulos kanan dubbanne Injiilii fi Tawraat Zabuur dubbata malee kitaaba kanan dubbatu. Injiilii fi Tawraat sannaa fi dhiitii. Kanan dubbatu. No. Kanan dubbatu. Injiilii fi Tawraat sannaa fi dhiitii. Gaafii xiyyaara namni dhiisisa gara biraa deemna barsiisa. Gaafa kana gante. Barsiisa. Gaafa kana gante. Alladhiina. Okay si deebisa Injiil. Alladhiina aataynaahumul kitaaba jedha. Kitaaba kan eenyuuf kenname kitaabni kun? Naaf kenname. Ragaa fi Jawaaniif kan kenname jedhu. Anas harkaa qabaa mi kunuun. Anis harkaa hin qaba. Waaqayyoon anaaf kenne. Ati fudhadhu yoo itti amante. Anaaf kenne. Siif kenname. Siif kenname. Siif kenname. Aataynaahumul kitaaba jedha. Kaamoon. Siif kenname. Badiinsaaf siif kenname. Ittiin baduu siif kenname. Waaqayyoon naa kenne. Naaf kenname ittee miire. Anis ni qaba. Ni qabaa hin jiraanne. Badiinsaaf siif kenname. Keewwata kamtu anaa fudhatee harkaaf qabuuf ammoo. Barsiisaa jaan. Tufnee feesitti illee numaa soonee rabbiin nu laaffise waan jedhe kitaabni kun naaf kennamee jetteemi. Barsiisa. Eegannaa sii baasu jira. Maal na baaftu? Eege. Ayya. Fagoo biraan naannoo. Okay. Ani bara dargee baradhee Oromiffaa kana utuma caccabaa si faana deemu atillee ni. Bara dargii ni jira Oromiffaan. Lakki ani bara dargee baradhee siin jedhe. Maal Oromoodhaan Oromoo barachuu barbaachisa? Rabbi Oromoo nan dubbisuma. Ameerikaadha naafeeti. Haartuu fi. Warri koomentii badaa barreessitan dhiisa koomentii badaa barreessina. Warra koomentii dhiisi Ibrahim. Silaa qaama biraa taate fagoo wal arrabsinee dhukkee warraa kaasne. I know that. Os nama kabajaa akka abbaa kiyyaatti kabajaa. Walii galuu dhabne nagayoomaaniin deema. የመስቀሉ ቃል ለምጠፉት ሞኝነት ነው ለእኛ ለምንድን ግን የእግዚአብሔር ኃይል ነውና ጀ ዋይን ዱቢፈኖ ወረ ከራ በቲንሳ ረጅረኒፍ eenyu jedhe macaafa jedhe eenyu macaafa kanarra macaafa abbaa dubbate moo Yesuus moo Phaawulos moo ergamoota macaafa jedhe macaafa namaas namni sun dubbata bar
ergamaanis dubbata waaqayyo abbaanis yesuusis barattoonni isaatis harreen bal'aamis seexaanillee ni dubbata eenyu dubbate Macaafa jedha. macaafa irratti eenyu Macaafa bakka raasii mana fide dubbiseemi. eenyu Macaafa raasii jedhe dubbiseemi. macaafa eenyu dubbate macaafa kam naa dubbiste Qorontos. qorontos eenyu qorontos phaawulos jedheemi Phaawulos jedhee. yesuus hin jenneemi Phaawulos jedhe. yesuus dubbii yesuusin barbaade eegee bira kutte isaan maaliif fiddee bakka tana Wanni fidee immoo. Ani illeen qabaa macaafni kiyya jennaan warra karaa badiinsaa irra jiranii fi kana phaawulos jedhe ka waan phaawulos naan jedhe waan phaawulos hin baanooni maal ka Muhammadiitu fudhattee ka Phaawulos Muhammad bar nuti Muhammad rabbiin waaxii wallah waaxii rasul ergamaa kiyyaafis nu jedhe Muhammad ergamaadha dubbii isaatiif hadiisa isaatiif quraaniin fudhanna ati yesuus dubbii phaawulos naf fidda dubbii yesuus dhiiste Phaawulos illeen ergamaadha bar. eenyutu erge As baaxabanii Israa'el keessaa ergamee mi. eenyu ergeen je Yesuustu erge. fidi bakka itti erge yesuus Wangeela tokko dubbatee phaawulos meni hojii orgamtoota boqonnaa 9. phaawulos yesuus achira dubbate Yaa. okay nin banaa bakka yesuus phaawulos naasi ergee maali hojii eessatti ergeen laala Akka itti ergeeni. Yaa double standard sitti illeen deebi'an taatee rakkoon qabu. no it's okay jechuun waa takkuma okay hojii ergamoota which verse Chapter 9. Boqonnaa 9 baas. Boqonnaa 9 tokko maaga 6 irra jira innini. sagal okay Yaa lakkoofsuma 5 fi 6 dubbisi. okay earphone bluetooth ijoollee guut gubbaan itti goote himuun gubbaan Akkasii dubbisuure. okay sagal takka wana baneeyye dubbiseyye barreeffama xixiqqaadha wangeela harkaa qabu is very tiny Okay, rakkoon qabu. Rakkoo. Gilaasiin godhattu akka kiyyaan jaarre. waan an kanneen amma duree ganaadha jeetuma Anuu sii kennaa maal warri kennaa arjaa. sharingi goona maal ayye okay okay Adoonessi godha rakkoon qabu. Utuu adeemus Damaasqootti meeqa shani sadirraa dubbisaara. sadiirra okay Akkasii galuuf. Utuu adeemus Damaasqootti dhiyaatee kunoo dingata ifni waaqarraa naannoo isaatti balaqqeesse. Lafa dha'ees sagalee Saa'ol maaliif na ari'attaa jedhu dhaga'e. Inni immoo eenyu ati yaa gooftaa jedhe. Sagalichis deebisee ana Yesuus kan ati ari'attu garuu ka'ii gara mandaratti lixi waan gochuuf siif ta'u sitti himamaa jedheen. okay eenyu dubbatu jira asitti okay otuu adeemus Damaasqootti Otoo adeemaa tokko irraa siin dubbisne. no it's okay Saa'ol mana gale ammallee bartoota gooftaa doorsisuudhaaf jala kofti tokko. no masan Macaafa sila dubbifteetta jedhee bira sii darbaa jira. Kabarreesse Luqaas. okay Kabarreesse eenyutu Luqaas. otuu Kan irraa adeemuu dubbachaa jiru amma. otuu adeemuu Damaasqootti dhiyaatee kunoo Ila lakkoofsa tokko sii deebi'ee ilaali. tokko deebite Saa'ol Saa'ol ammallee bartoota gooftaa doorsisuudhaaf ajjeesuutti ajjeesutti bana maal jedhee bana gara hangafa lubootaa dhaqe baanataa jechuudha. Baanataa gara hangafa lubootaa dhaqe. Warri daandii wangeelaa irra adeeman yeroo arge dhiirotaas ta'uu dubartootaas ta'uu hidhee gara Yerusaalemitti fiduudhaaf barbaadee kanaafis ajaja manneen sagada Damaasqootti akka isaaf caafa'u hangafa lubootaa gaafate. Utuu adeemus Damaasqootti dhiyaatee kan jedhu amma dubbata. Kana kan gochaa jiru Saa'ol otoo hin jijjiiramin. beeka eenyutu waan kan riippoortii godhu jiran jedha haasaa kan eenyu haasaa jira waa'ee Phaawulos Luqaas Yesuusii miti mee Yesuus eessatti Yesuusii fi kallattii fi alkallattiin si galaami indirectiin Phaawulosii fi Yesuus wal arganii lafarratti Kun asirratti argaa hin jirtu amma si dubbisu. Phaawulosii fi Yesuus Kiristoos Yesuus Kiristoosii barattoonni isaa kallattiin waliin turan. Phaawulosii fi Yesuus lafarra waliin turanii argee beeka guyyuma tokko lafarratti. Macaafni maal jechaa jira? Erga Kiristoos du'ee du'aa ka'ee guyyaa 40 bartoota wajjin turee gara mirga abbaatti ol bahee Phaawulos karaa irratti Kiristoositti mul'ate jechaa jira macaafni.
Kuni mul'ata jechuun sagale Yesuus Kiristoos fi Mul'ata. Phaawulos Revelation. okay wal arganiin sin jedhe Yesuus Kiristoos fi Phaawulos lafarratti. Revelation. Yoo akkas taate boollatti hin baanetti galtaa. No jechuun eeyoo manaan jedhe boollatti itti dheeyita. Yesuus mee Phaawulos bakkuma takka jechuun waan jedhe eenaan jedhe argan takkaan argine kallattiidhaan naan jedhe. Fooniin hin argine. Hin argine. Eessatti Yesuus Kiristoos barattoota isaa ergachuu ture. Hongeela keessatti mee Phaawulos Yesuus eessatti mee Yesuus eessatti dubbata Yesuus mee Yesuus barnoota Yesuus kana kan dubbachuu jiru haasa'uu jiru Yesuusii miti. Dubbii qaama biraati. Wangeela keessatti Maatiyos, Marqos, Luqaas maal jettanii wangeelota afran keessatti kallattiidhaan kan Yesuus barsiise barnoonni isaa achi keessa jira. Guutuun completely akkaan baradhe akkaan dhageettis barnoonni miti. Barnoonni Yesuus hundinuu Maatiyos, Marqos, Luqaas, Yohaannis keessa qalama diimaanuu gootee jirti. Wangeela James Baayibili irraan qabu dubbii Yesuus hundi Yesuus barnoonni ni barsiise hundi achi keessa jira malee kana keessa hin jiru. Kuni Luqaastu haasa'u jira. Yesuus Kiristoosii fi Phaawulos guyyuma takka sekendii takkaaf ijaan kallattiin wal arganiin beekan akkaanan beekutti akka iskoolaarri keessanitti jedhanitti illee yoo wal argan jettee mee eessatti ergate Yesuus Kiristoos. Galatoom. Kan gabaasee Phaawulosiin Luqaasiin jedheera. Phaawulosii miti ofirraa dubbachuu jiru. Saa'ol akka bartoota gooftaa ari'achaa ture, akka karaa wangeelaatti daandii cufaa ture, kana gochuuf ammoo akka aboo qabu macaafatu lafa kaa'aa otoo inni adeemeus karaa Damasqootti yeroo dhiyaatetti kunoo dingata ifni waaqarraa naannoo isaatti balaqqeesse. Gaafa inni kana ta'u lafa dha'ee sagalee Saa'ol amma sagale. Maaliifuu Kiristoos fooniin waggaa 33 qofa kan lafarra jiraate sana booda ammoo gara mirga abbaatti ol ba'ee jira. Dubbiin piroomisiin gale jira. Kan maal jedhu wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 20 irratti hamma bara dhuma biyya lafichaatti isin wajjiinan ta'a. Karaa kamiin? Karaa hafuura qulqulluutiin. Inni kun dhufeet har'aan tana Phaawulositti gaafa mul'atu Saa'ol maaliif na ari'ate? Ofiin kallattiin gaafachaa jira. Inni immoo ati eenyu yaa gooftaa? Akka gaafa suuratul Alaq iqraan goda wannaatitti itti bu'ee eenyummaa isaa otoo hin gaafanne Muhammad hollachaa dafqaa manatti galeetii miti. Ati eenyu? Face to face jennaani ani Yesuus kan ati ari'ataa jirtu. It was written by red letter. Okay. Okay, go was Dubbiin Yesuus Kiristoos King James irratti red letteriin barreeffamaa jirti. Red letteriin barreeffamee ana Yesuus kan ati ari'ate. Okay, waan kana amana galee waan kana okay hojiin ergamoota kun kan Luqaas jettanii Luqaas maami kan barreesses. Luqaastu barreesse malee yaada Luqaasii miti. Okay, Luqaas waan kana isa ni argee Luqaas eessaa fuudhe. Okay. Maarree gaafiin tante tanarratti sirraa dhaaba. Bakka kallattiidhaan Yesuus ammallee erge naaf hin finne. Yesuus biyya tamitti ergee kitaaba maaliin ergee ergaa maaliin ergee naaf hin finne. Yaa Phaawulos yaa Saa'ol si ergadhe bakka ittiin barattoota isaatiin deemaati Yesuus Kiristoos kallattiidhaan deemaa barsiisaa cuuphaa maqaa abbaa eenyu bakka hedduutti ergate. Magaalaa Samaariyaa seenaa iddoo achitti godinaa karaa warra eenyuutti bakka hedduu Maatiyos keessatti bakkuma takka Phaawulos kan Yesuus Kiristoos itti erge hin argineen. Macaafni qulqulluun kiristaanni itti amanu kan nuti harkaa qabnu gaafa waa'ee kanaa dubbatu Saa'ol ari'ataa yookaan fincilaa warra karaa Kiristoos irra deeman kan ari'achaa ture ta'uu macaafni lafa kaa'ee eessatti seenaan isaa jijjiirame karaa Damaasqooti jedhee lafa kaa'ee Phaawulos irraa come on. Eka Phaawulos nama dubbate barsaa kiyya waa'ee isaa hunda Phaawulos ofii raasaa malee qaamni isaa raasaa hin jiru. Barreessee dhimma kana gabaase. Kana akkas beeke Luqaas okay yeroo laayitii Saa'ol jedhu Saa'olii fi eenyu Luqaasii fi Saa'ol waliin turanii Phaawulos waliin turanii. Bartoonni waliin turanii. Phaawulosii fi jedhe Phaawulosii fi wanni waliin turanii. Hanaaniyaa Maariyoosan. Waan jedhe Phaawulosii fi Luqaas waliin turanii. Kan gara dubbicha gara dhumaatti yoo sii dubbifne
Saa'ol eessa dhaqee eessatti akka maal gaafatu asirraa amma itti himamu deemu jira gara miti. Damasqoo deemu jira jedhe. Deemii jedheen. Okay, Gaafa gobas. karaa Damaasqootti deemu dhaqi mana karaa Damaasqootti deemi waan ati gootu Yesus Damasqos jira. Yesus Damasqos jira. No. Okay, Yesus eessatti argate Phaawulosin? Phaawulosiin gara luba yookaan tajaajilaa Hanaaniyaa jedhamutti dhaqi. Inni siif kadhata waan ati gootu sitti himaa jedhaan. Inni idin kadhateef guyyaa 3 fi jisaa jaamaa ture hin banamee fi hin barate biraa deemi cuubameeti. Macaafni qulqulluun akkasitti barsiisa. Yesus ibtu Phaawulos cuuphe? No, siin hin jiru. Okay, Phaawulos eessa deemuu deema yeroo kana? Bartoota hidhuuf deema jalqaba. Yesus biyya lafaa ni jira yeroo kana? Inni waaqa jira. Hin jiru. Eessa wal argee ergata Phaawulos Yesuusin? Phaawulos Yesus eessatti ergata? Waan dhiqeenna hafuura bakka cufatti argama. Waan san siin jenne eessa jira? Yesus biyya lafaarraa deemee yeroo kana? Yesus isa ati na ari'ataa jirtu jedhee hennaa konverseshinii wal wajjiin godhan. Eessatti yoom akka Allahatti garsi jallarra hin taa'u. Yesus achirra taa'ee dubbate. Bara guyya dhuma biyya lafaatti an isin wajjiin jira ka jedhe wangeela Maatewos 28 qabuun. Laa idinne yaa akka namoonni kaawwan harkaa miliqxuu miti. Macaafa qulqulluu keessatti maal jedhe? Abadan ani miliqu. Ilaa Abu Mu'aaz. Maal jedhe siiti? Sorry. Egaa kan hariifatu akka maariffaa sii baasaa. Phaawulos kan hin beeku warra Itaaliiti warra Roomaati. Yihudaati millee. Eessa wal argina dhibeen. እንግዲህ ሂዱና ከእርጋ ጅሩ በርቶተ እሳት ወንጌሎተ ማቴዎስ ጀቴርታ ዮሐንስ ማርቆስ ሉቃስ ጀቴርታ ወንጌል አርፋን ጀቴ ሚሬ እንግዲህ ሂዱና አሕዛብን ሁሉ በአብ በወልድና በመንፈስ ቅዱስ ስም እያጠመቃቸዋቸው ያዘዝኳቸውንም ሁሉ እንድጠብቁ እያስተማራቸዋቸው ደቀ መዛሙርት አድርጓቸው እነሆ እስከ ዓለም ፍጻሜ ድረስ ሁሉ ጊዜ ከእናንተ ጋር ነው። ከማጋ ኤኙን ጀሬ በረቶተ የሱስ ኩዳ ለማን ኬሳ ጳውሎስ ንጅራ ጀራ ከነ ኬሳ obboleesso na dhagaye kabarri si amma Luqaasiin jechaa jira miti. Beeke. Gaafa turning pointiin. Naagale. Turning pointiin Phaawulosi karaa Damaasqootii jedhe. Beeke namicha taatee karaa kanarratti taate ka arge Hanaaniyaa. Naagale ergan namoonni qoy naagalee miti na jalan deemin. Phaawulos waan boqonna dabartuuf na dhibee bar osoo gaafii lisin godhine lisin aboo ati usmee yaa Ibraahim ki afaan walii gallaanu dhiis nama jiddu namni islaamaan dubbatu what the hell is this guy man lisin godhan jirtu ba lisin god faana si dun taane dhaggeeffadha ati mee interrupt na gochuu jira bar interrupt na gochuu jira aboo faana si dun taane interrupt na gochuu jira bar saniif kitaaba ganni si dubbisu ate kan jirtu asitti macaafni qulqulluun ka jechuun jarana waa Kiristoos bartoota isaatiin wangeela Maatewos caafe keessatti. Waan jedhe naagalte waan siif galle naan barattoota deemaati maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa fura qulqulluutiin deemaati saba hundumaa cuuphaa jedheen barattoota koo taasisaa jedheen Luqaas yeroo okay eenyuun Yesuus Kiristoos eenyu jarri inni erge kun eenyu jechuun qaamaa simuu hin dandeessu Phaawulos keessa ni jira moo keessa hin jiru? Hin jiru. Hinjiru. Gobas, kana gaafin Thank you. I got it. You answered my question. Very good. Yep. Eessatti Yesuus Kiristoos Phaawulos Yesuus biyya lafaatu hinjiru yeroo barattoota isaa keessa jiru. Phaawulos ni hinjiru. Eessatti Phaawulos ergate. Hinjiru siin jedhe. Bakka kanaaf eessatti erge duba Yesuus Phaawulos. Waan ati gochuu deemtu bartoota isaa keessaa ka ta'e tajaajilaa isaa kan ta'e Hanaaniyaan sitti himuuf jira gara mandara Damaasqootti ol liqii jedheen hin barsiise itti hime namichi hoo maali namicha tanaan durattuu Gamaaliyaa jala taa'ee waa'ee seera Muusee hundumaa nama beeku Phaawulos. Inni macaafa guutumaan guutuutti macaafa Muusee ka beeku kuni gaafa Kiristoosiin itti dabalate gaafa Hanaaniyaan isaaf kadhate inni gara lafa Arabaatti deemee jedha. Hinjiruu Yesuus jedhi ka yeroo inni deemu kana. Jaan akkasuma maal na didda baabaa koo hin didin I don't want to upset you zigarte walumaa gallaa miti Phaawulos yeroo biyya lafaarra jiru kana Yesuus biyya lafaa hin jiru takka jedhi Yesuus hin jiru waliin argine ka waliin hin jiru macaafni qulqulluun kan jiru hanga bara dhuma biyya lafaatti
hunduma keessa wajjin nan ta'a. haa ta'u maan an sin hin jenne haa ta'u Jira moo hin jiru na wajji jiretta waan jedhe Phaawulos jira moo hin jiru innaa sana? walin argine Akkama Maatiyos irra si dubbisetti jira moo hin jiru? eessarra Maatiyos irra Phaawulos moo Phaawulos eenyu Kiristoos. Kiristoos eessa jira waaqarra jira Maal jedhe amma Maatiyos eessaan jira maaliin jira maaliin jira maal jedhe? maaliin jira Maal jedhee siin jedhe? maal isin wajjin hin jira Maal jechuudha? maaliin jira physically moo spiritual Maal moo jechuudha? maaliin jira hin jiru Yesuus Si gaafachaa jira maal jennaani? waaqarra jira hin You jiru are Yesuus talking as a teacher. hin jiru Yesuus Akka barsiisaatti dubbachaa jirtaa miti? Macaafni barsiisaa. maal jechuu jira? Hamma bara dhuma biyya lafaatti ani si wajjinan jira. Maal bar jechuudha? barattootaan jee bar kana Yesuus Phaawulos hin jiru jedhi ka yeroo kana Amma na wajjin jira at this time. si hojii Wow. okay maal eessa jira mee foon qabu Ammaan tana na wajjin jira. maaliin si hojii jira Hafuuraan. hafuuraan jechuun Hafuurri qulqulluun na keessa Yesuus jira waan Kiristoos taateef. Yesuus Kiristoos hafuuraan barattoota Hafuurri erge moo obboleessu. Yesuus Ila wanni ta'u waan ufii qabatte tokkoon dhuftee hin yalli qabanne akkas naa wangeela ta'uu qaba kee hin jechuun dubbii miti bara. qabanne jaan hin qabanne ijoon gaafii xiyyaa kan irraa miliqu jirtu Phaawulosii fi Yesuus fooniin kallattiidhaan direct akkanatti face to face wal arkanii Hin arginee siin jedhee jalqaba siin jedhee eessatti basa. erge duba eessatti erge barattoota isaa kallattiin ergeemi eessatti Phaawulos erge duba Bartoota 12 kallattiin erge. kallattiin Phaawulos eessatti erge Haga kallattiidhaan guyyaa kanaattis hanga guyyaa har'aa. Phaawulos Har'a- eessatti ergeen sin jedhe eegoo hin arkin Haga Desemberii 22 kanatti illee ammallee na wajjin jira. Akka macaafa Anse hojii jiraachuu asii hojii jiraatu ana wajjiis falu nama hunda hojii haa jiraatu Phaawulos Isaa bakka hundattii fi yeroo hundaa fi haalli daangessine sanatu Phaawulosiin maal jedhe karaa Damaskootti itti dhufee maaf na ari'attaa jedhee. Ati eenyu jedhee konversashinii wal wajjin godhanii. san hin dinne bar san hin dinne Phaawulosii fi Yesuus waliin argine walii galle biyya lafaa irratti Yerusaalem keessa Phaawulos hin turre takka jedhi Yesuus achi keessa ture barattoonni isaa achi Maal jechaa jira ture macaafni asitti? waliin argine bar kana Macaafni maal jechaa jira? Luqaas bar yoo gartee Luqaas tokko tokko dhadheeyte bar Luqaas qorataadha malee bar kana qaamni study godhee bar waan ni jedhee barattu Yesuus irraan baranne bar barattoota Yesuus keessaas hin jiru Qorataan suni. hin jiru Qorataan suni bartoota gooftaa warra ijaan arganiif warra tajaajiltoota isaanii irraa akka dhagahetti toora galchee barreessee jechuu jira. Toora galchee akka nama lekchereraa tokkotti. Luqaas Gaafa barreessu. barataa Yesuus Luqaas Ka Maarqoosiiti. Yesuus waliin kun qorate research godheeti bar study godhe atis waa study godhuu dandeessa Inniniin istedii godhu sun ka bartoota wajjin ture nama Akkaan qoradhe jira. nama qaamaan Kiristoosiin tajaajile irraa akka dhaggeeffadhetti warri dhaggeeffatu Phexros fa'aa warra barreessuuf dubbisuu hin beekne. Warra qurxummii kiyyeessi. Tibbiyoos Garuu dubbisne bartoota Kiristoosiiti. takka takka Gara barreesse kanarraa qulqulleeffatee gaafa inni toora galchee barreesse. walii galle maadhees በአይናቸው ያዩትና የቃሉ አገልጋዮች የሆኑት እንዳስተላለፉልን ብዙዎች ታሪክን በየተራው ለማዘጋጀት ስለሞከሩ አንተም ስለተማርከው ታሪክ እርግጡን እንድታውቅ ቴዎፍሎስ በሬሱ ጅር ጋፈ ኢሳፍ በሬሱ ዲመ ከነ ገዲ ፈጌሲቴ አቀቲ ሁበቱ ፈና ጅሩ ነመ ኢጃን አርገ ኢራ በሬሱ ጅር ነመ ኢጃን አርገ ኢራ ጋፈ በሬስ ሉቃስ bara Kiristoos qaamaan lafa irra jiran keessa nama jira. Phaawulos kunoo nama bartoota Kiristoos ari'achaa ture jedha macaafni qulqulluun. Inni ari'ataa ture kun gaafa deebi'u first century keessa jira. Jaarraa jalqabaa keessa. Jaarraa jalqabaa keessa. ari'atu inni yeroo warra Roomaati Hennaa sana Kiristoos fooniin lafarra hennaa jiru yoo itti amanullee dhabaate nama hennaa Kiristoos fooniin lafarra jiru lubbuun dhalatee lafa jiru Phaawulos. Nama waggaa dhibba lamaa dhibba sadii booda dhufee dhalatus jiraatus inni jechuun warra sanii miti warra nama waggaa Roomaati. 203 booda dhufee miti beek seenaan isaa. Isaa kanatu maaf na ari'attaa jedheen sagalee gurra ofiitiin dhagaye. Waan isaan jedhamu sana nullee hin dhageenye jedha bartoonni na bira dhaabbatan. Bakkuma san keessattuu agartee sagalee gariin jechuun ifana arganii gariin sagalee dhageen jedhachittuu wal dhabaasan dhiise. Eega amma walii gallee Phaawulos Yesuus kallattiin wal ergee hin arganne barattoota ergachuu ture malee Yesuus Kiristoos miti. Galatoomni si gaafadhaanillee. Naan jedhe kaani gaafatta. Qaamaa waliin arginee siin jetti. Eessatti argate egaa qaamaan waliin argine. Rivooleshiinii itti mul'ate. Rivooleshiinii itti mul'ate. Mul'ata. Eessatti erge Yesuus Kiristoos. Karaa Damaasqooti. Karaa Damaasqooti. No biyyatti erge maaliin erge maal jedheen.
Wanni jedheemmo dhaqi gara waan ati gochuu qabdu Hanaaniyaa si barsiisaa jedheen. Eessa dhaqi jedheen? Gara magaalaa Damaskootti deem jedheen. Maal godhi jedheen? Ajaa'iba. Waan ati gootu sitti himanii jedhu warra wangeela baratee dura lafa taa'u jiru. Warri sun waan ati gochuu qabdu sitti himanii jedhee hin dhaqee hin barate. Yesuusin waaqarraa Sana booda deemeeti kamootaan tanassaanu Yesuus Kiristoosin asif jechuun gadi deebi'e barsiisutti. Yesuusin waaqarraatti dubbate? Gaaffii nama taraan tiyya. No, taraan teetii bar jechuun taraan teetii kaanii miti bar. Dhufe anumas dhufe gaafa yeroo baay'ee akka baqatan beeka. No, takka si ansi hojii haasaan baqan an waan dhufeef simu. Na wajjin haasofna. Na dhaggeeffadhu. Anuu barbaadaa ture guyyaa akkana. Anuu yeroo guddoo barbaadaa ture. Gara gaafii jalqaba obboleessa keenya wajjin jalqabneetti gad deebi'i. Na dhaggeeffadhu kaa yeroo daqiiqaa takka. Sa'aatii gubdee karaa akka ta'e na dhaggeeffadhu sanin jenne. Ibroon waan Ibrahim nagalcheef dhiira abummoo asfaa jedhee na wajjin gartee Allaatu waaqamoo Yesuustu waaqan hojii haasa'uun dibbeeti ni goota. Ammaa tanaa jalqabe. Ni goota. Foormaatii goonaati. Na wajjin ni goota. Boruun hojii ni goota. Ammaan tana jalqabe. Boruun hojii goota ammaa miti. Amma jalqabii siin jedhe maali? Wangeela kee qofa Yesuus waaqama waaqaa miti mana hojii haasofitee boru gartee Allah waaqama waaqaa miti. Allahutu waaqamu Yesuustu waaqa jedhii na gaafa. Jedhan ati gurbaati mee dhaabbadhu ati takkaa yookaan gurbaa kanaan barbaadaa ati. Ammana wajjin Yesuus waaqama waaqaa miti hojii haasofita. Yesuus waaqamu waaqaa miti Allahatu waaqamu Yesuustu waaqa. Wala makaatu. Kompaarishinii beeku. Okay, ayyatana goone daqiiqaa 20 goone na dhaggeeffadhu kaa. Ni beektaa sirraa narraas ni beektaa umriinis beekumsaan irra qabaachuu mala waan jedhe mata duree Allah waaqamu waan miti beesti wangeela keeti amanta ani quraana kiyya qofarraa dhaggeeffadhu walii gallaa dhaggeeffadhu kaa dhaggeeffadhu ani quraana kiyyarraa quraanas ni beekee taaniti Allahan waaqamu waaqaa miti quraana kiyya bichaarra ni haasoyta wangeela keen barbaadu. Jedhe kan kofaliin yeroo baay'ee ni kofaltaa jaan. Wanna ati gaafattu yoo as dhufte yoo asiin si qaban asiin miliqa yoo asiin si qaban asiin miliqa. Yeema jedhe waan nuti warra wal dhabnu waan jidduu ta'e jedhu. Quraanaaf macaafa fidiiti. Allahatu waaqamu Yesuustu waaqa ammaan tana taa'ii yoo barbaadu. Meeqoo Ibrahim koo yookaan Ibrahim wajjin haasa'a. Waan jedhe waan nuti irra godhamnu nuti Yesuus waaqaa miti annaa isin Yesuus waaqeettan kanuma ijoon teenya takka Allahan waaqaa miti. Ani Quraan wangeela keessan hin barbaadu. Allahan waaqatu Quraana kiyya qofarraa si wajjin haasawa Allahan waaqa akka ta'e. Akkasuma wangeela kee bichaarraa ati Yesuus waaqamu waaqaa miti ni haasoyta eeyyee yookaan miti naan jedhi. Amma haasoyna. Adeemsa. Ayya. Quraanni kan ta'e waa'ee Allaha natti. An Quraana si gachiisee macaafa si fudhachiisuuf ati macaafa na gachiisiifte Quraana na fudhachiisuudha malee Allaha na gachisiisi. Yesuusin fudhadhu. Quraanni Yesuusin na gachisiisi. Ela. Allaha gannee Yesuusin haa fudhannu. Yesuusin gannee Allaha fudhannu. Quraana gannee Baayibilii haa fudhannu. Baayibilii gannee Quraana haa fudhannu malee Baayibilii tokko keessaa haasofnaallee feerii miti. Nama Quraana qaree miti jaan. Baayibilii tokko keessaa haasofnaallee feerii miti. Macaafa qofaa irraa haasofnaallee feerii miti. Ifin dande Quraanni kiyya. Laal. Islaamni kamitti amana? Qoy Quraana kan. Islaamni kamitti amana? Kana moo kan? Ani kanarraa ifin Quraanas ni beeytaami? Allah waaqamu miti hojii haasofita Quraana qofarraa. Kana si dhiise kana naasi raasaa booda. Maaf irraa baqatte? Waan siin jedhe ani wangeela keetitti hin amanuu bar. Yoo Quraana keessaa fudhadhe wahaabii waqtuu tokko mallisuu hin hojjetu. Hin cabu bishaan. Bishaan hin cabu. Wangeela kanatti amantaa mijaan kiyya maal taate? Bishaan calliftee dullaan rukutte hin cabu. Waan jedhe wangeelli kan kee kun if danda'a wangeela kanatti amantamu Quraanatti amantaati. Gurbaan maal ta'eera? Wallahi janki yoo man taane waan taate sitti mureen. Ayyee. Atamma yoo Allaha qofa keessatti taphanne Allahaan asitti waan tokko wallahi taphachuu dandeessi. Hin dandeessi. Akka bayaatee haasa'u jirtu. Yoo Allaha qofa irratti haasofna jenne ragaan isaallee isa keessa jira. Suuraa 14 qofaa keessa jira. Yesuus irratti haasofnu. Akka macaafatti yoo haasofne macaafni Kiristoosiin beeka. Kaati mormuu jirtu Iisa.
Isaa fi Yesuusii wal bira finnee Allahaa fi Dhiise ayyee. Okay, ati wangeelatti amantaami? ati wal bira qabu maa sodaata? Wangeelatti amantaami inni jechuun waa lama sa'a ani Allah irraa hin haasawamu ati waaqa Yesuus irraa hin haasawamu ati Allah irraa no kana ati kanatti amantaami? If dandeeyame kun wangeelli? Jedhe haasaa sitti hin fixu. It's too cold. Akkasiin jedhe sayyoo dadhabde. Akkasiin jedhe sayyoo dadhabde. Okay, ani jechuun akkasii. Okay, wangeela kee jechuun wangeela keetiin ni amantaami? Amannaan warqaa qabaami. Okay, wangeela kee kana bichaarra Yesuus akka waaqan ta'iniin amanaa waaqa qabu. Ati wangeela kanarraa ni haasofta Yesuus akka waaqa ta'e. Wanti naasofnee fi suuraa baqaraa masii dubbiseemi. Jaan miliquma tuni diduudha gaa bakka. Okay, waan yadinaas. Okay, waan yadinaas. Ibrahim anillee dhufee kamoon. Anillee yaadmee dibeetiin arraqate jechuudha. Lola hin jedhu. Baaybiliifi. Jechuun yaada walii dabarsine. Baaybiliif quraana wal bira qabi. I'm not that kind of person. Allah haafi siimiti warra jalaati malee. Warra jalaati jalqabarraa wajjin. Ibnu Ibrahim hojii qabadhu. Yeroo tokko isin Ijoon. Laa wallahi. Qoy gaafii si gaafadhee buta ammaas qoy. In sodaatiniiti. Ibrahim yeroo tokko Dhiise Ibrahim. Ibnu ati gana barata guddadhu ibnu qoy. Qoy ijoollee waliin qaqqaan jirru. Qoy maal taate? Khayr inshallah. Qoy ati guddadhu. Kun viidiyoolee as ba'i. Viidiyoolee as ba'i. Ammaas gaafii si gaafadhame. Qoy yeroo tokko yaadaan wayiin qaba osoo gaafiin gaafatin ni gaafatta. Maal barataa jedhaa yesi? Khayr inshallah kan. Wal isaa wal barsiisna. Maa buustoo? Maaliif buusa? Goon hin buusne dhugaa buusne deebisaanii. That's no fair. Nama nama arrabsee buusa. Nama nama arrabsee buusa. Malee hin buusna. Booditaarraa dabadhaa kan nama guddaa dhaggeeffataa Abbaa manaa jirtu awwalee akkam nagaa? jirtu akkam. Baatii sadii naa kan netteeti baatii amata 10 sii kanna. Mee qoyyaa dhaggeeffataa irraa. Kunoo barsiisaa Ibnu nagaa fuufanii abbootiin gaafii gaafadha. Ibrahim jiru. Barsiisaa Tibbeessoo eega silaa lakkoofsa barreessuu irraa dubbadhaa. Ibnu tokko barreeffadhu ibnu lakkoofsa tokko. Barsiisaa Tibbeessoo dubbadhaa. Kam jirtu nagaa bultanii fayyaa keessanii. Yeroo meeqaan si dubbise Tibbeessoo hin dubbattu. Nooraa Galanni barsiisaa. waaqaa gaabbu malee lakkoofsa tokko akkuma barreesseen argite ati kaawwantu hin argine. Arge jechuudha. Barsiisaa Joon hundumti keessanuu Ibrahim baga nagaa bultan. Okay, nagaa bultan yoo jenna isin biratti faalla baga nagaa ooltan isin. Nagaa bultan. Baga nagaa jiraatan amma. Sana gara bultii deemaa irraan. Aboo jaambiraan dhaqaa keeyyaani bakka barsiisaa Hussein bira. Nagaan isin. Aboo maal taate obboleessu har'a si taajjabe lakki. Isin dhageeffataa turre xiqqoo Maaliif waay? wanjala dhuftanii akka lola I'll send you my phone. kun gabasii lufa kun gamanaan lufa wali qajeeluu jirtanii. Let me follow you. Hold on, let me send you something. Barsiisa akkuma barataa keessanitti dubbii kootiin xumuradha dhiifama naaf godha. Ibrahim ati ijoollee dambaranne kan jettu. Ammumaat adaraa jeeraan deemin ammumaat. Yeroo tokko yaada. Aboo hin deemne. Serious, I'm joking. Tulla. Nambara seeraa. Ana bagadaa fi barriya. Don't Yeroo deemne. tokko. Ibnu itti fuuf. Anaas jira bar. Yeah. Okay. Ibnu si yala jedhise. Akkamitti odoo arsiin jirtu akkamitti Okay, barsiisa galatooma ulfaadha wayyooma ani dubbachuudhaaf mejjoo natis miti qabadhu. Waan abamuwaasii fi joon jedhe irratti garreetiin hin jirra waan ta'eef ijoonni macaafni qulqulluun injiil jedhee yookaan tawraati jedheetiin kan inni dubbatu jiru waan ta'eef inni ammoo haala kitaabaaf godheetiin hin jira. Wanta kanaaf ammoo macaafni injiil moo injiilii miti tawraati moo tawraatii miti yookaan dubbii waaqaati moo dubbii waaqaatii miti quraanaan ammoo wal bira qabeetiin marii haa qabatuutiin irraa keessummeessina jechaadha yoo marii kan nafaana qabatu ta'e jechuudha. Yookaan ammoo ustaaza wal qaasim jetteetiin turteereef jechaadha. Quraan ammoo macaafattiyyuu dubbii waaqayyooti. Yoo ammoo ana wajjinis yoo kan jettu taate anis ammoo si wajjin marii guyyaatti nu gooteetiin si faana ni qabadhaa jechaadha. Quraanatu dubbii rabbiiti moo akkasumas ammoo macaafattuu dubbii rabbiiti kan jedhu si faana ni qabadhaa jechuudha. Ibnu dhiifama. Ibnu mee dhiifama akkuma obbolummaatitti. Isteeppii sanii itti dhufnaa ka na waliin qabadhu kana akkuma amma yeroo tokko tokko haalumallee eeggataa yoo deeman gaarii jedhee yaada. Abbummaazii wajjin dubbataara waan ta'eef yoo awwal wajjinillee dubbatani diqqoo wal fakkaata waan ta'eef
booduma egaa wajjibban amma namummama jechuudha namummama akka nama guddaa fi ijoollee loodoo akkas walii godhaa jennee yaadumatti barumsa jedhaan jiru akka umriititti sanumaaf jedhee yoo mari'atta waljumaan mari'annaa akkasuma jennee yoo kabajama walirra qabne gaariidha jechuudha barbaadeeti. Umriin kun waggaa 33. Mee amma footoo kan kee arginee hin beeknu akkas hin rakkanne sagaleen kan kee daa'ima fakkaata ofii footoo kee arginee hin beeknu. Akkasii nama arge gaafatan waan ta'eef umriin kan waggaa 33. Yoo na argite dammooti. Viidiyoo maaf hin baane ajnabiyya. Isinumatu simatu an daa'ima jennaan akkas jedhan qofa dhiifama jechuma kan kee dhagayeeti. Barsiisa isinis nama guddaadha abbaa maatiitti marii na wajjin qabataniitiin jirtan hin dangeessu natti fakkaata wanta kanarratti. Mee viidiyoo bahe. Marii na wajjin qabatanii. Nu waliin dubbanneerra yeroo hundayyuu rakkina qabu akkasii irratti jechuun joon waan akkas barsiisan joon waan akkas jedhaniif siin jedhee waa hundumaafuu. Marii kana nin bahaatini marii kana nin keessummeessi taa'ii. Amma haasa'ii siin jedhe ammaan tana. Jechuun amma laalan kitaaba bitattamu kanaa darsii qaratamu lakki waan hafuuftamu tan haasa'e. Yaa darsiin qaba amma mariin wajjin qabadhuutiin waan akkanatti xumuramullee miti. Amma haasa'ii siin jedhan guyyaa biraatti siin qabu. Ammaan tan haasa'e. Barsiisa amma sa'aatii tokko falakkaa booda ani Joonii walitti dhiisii akka ati yaada kan kana booda si wajjin hin haasa'u galii rafi. Akkasaa goonu kanaaf Ibrahim maal jette bakka just wasting time. So Jolen you have to do the homework tomorrow is Monday. Barsan Tibesa Tuesday. Barsiisa Tibesa. Yeah, thank you. Bifama Abu Mazi fi John Christ yoo dubbii keessa waan isin dhaggeeffatarra waan ta'e yoo walii galtan yoo boodallee marii ka gootan ta'e telefoona kana waliin haasa'u kan ammoo arganii visiting godhesa dhaqee darbinaa gaafii Phaawulosiitiif kanallee akkuma gaafa duraa kanaan dura mari'annee turre walumaa deebinee walumaan barachuun dandeenya garuu akkanuma ismuuz yoo godhan marii baay'ee gaarii namnillee walirraa barata akkas guddaa isin jaalanna sirlachuu itti fufaa mee waa irra walii galtee walii gala Ibrahim illee itti gaafii gaafachuuf isin yaa'u deebii keessaa walii deebisa viidiyoo jedhanu beeksisaa isin lamaan waan irra walii galtanii abbumaatiin gaafii gaafachuufan. Mo'iitii qabachuus nin beeka. Personaalii kiyyamoo jechuun waan tiktookiti immoo you're gonna ask me or personally sida wala personally yoo taate miidiyaa sin gaafadha. Ola koofsaan si ergame ata kanaaw warra Ameerikaa kanaan barbaada warra busy ta'e kana oo si ergame. Barsiisaa Tibbeesoo maaliif diddan isin mariin afaan qabatu inni nuyyuu tole jechuun jira. John. Boleessoo ammaan tana haasa'uu siin jedhan guyyaa biraatti beellama siin qabu guyyaan fayyinaa amma. Guyyaan fayyinaa amma. Nagaira si deebisa. Okay. Dakika kudhan qofa. No problem, brother. Barsiisaa barumsi ni jedhanii beekta jedhee yaada. Waliin rokkoo. Marii kana qabadhu barsiisaa John. Amma yoo haasa'an guyyaa biraatti siin qabu. Jaan kiyya qabadhuuf mee qabadhu. Viidiyoo takkaan argine gurbaan. Qabadhu mee. Wallahi. Lakki. Naaf qabadhu guyyaa gurbaan jabaa sodaadhe ayyee. Gurbaan jabaa sodaadhe. Guyyaa lama qofa naaf hayyameetiin achi booda gurbaan kun jaba Oromoo. Mati barbaadetti ni dubbanna. Ibnu. Wayye. Sodaadhe jedhaa barree waraabadha. Laasanii miti ati barsiisaa amantaatii beekaadha waan taateef akkuma Tibbeesoon qabate sanitti qabadhu sodaa fi ammuma tan please ibnu please yoo akkana leeyatte maaluma abbumaaji wala yoo dhifte maar kana qabaati guyyaa lamatti karaa go ahead Ibrahim just I have to leave because I have to do the homework wallahi daima se yoo ibnu please at least me isana dubbatani wala yeroo what is your dog buddy I need your dog buddy Rebno. Kabada jonki ya kabada ma. Video nu basa kurba kana. Nyaachifni. Akana jadi ni gaafa duulaa. Abu Muaz. Abid go ahead. Okay ni gaafa duulaa nyaachisan fardan cimsuu jedhan. Oyyo. Anarsi beek. Muramte. Ibnuuni jalqaba isinilleen sagantaa naa qaba jennaan yoo dubbattan ammoo dubbadhaa jedhe. Dubbannaani beekamaan isinii laafee baay'ee nama keessaa wajjin haasofnee miti. Ibnuunilleen yoo dhiira tahe ammuma tana haasa'an haga sa'aatii midnaayitii kennaa isaa rakkoon qabu.
Sabuma sagantaa itti qabanii bareedu barsiisa. Maaliifuu kitaaba qaran qabne har'an bitatu. Beekumsa qaran qabaanne har'an waraabbatu. Na wajjin qabaddu garuu joonii waamnee sodaati jechuudha beemma kaayyoon. Hin sodaatin ammuma tana haasa'ii jedhe baay'ibilii irraallee siyaasaa, quraana irraallee siyaasaa, hadisa tun seenu quraanuma baay'ibilii. You got everything? Yeah. Okay. Anis nin dubbadha. Din jechaadha. Wala sa'aatii takka walakkaa booda kilaasii qaba barumsa seenaa waan Give me 2 minutes. marii qabiitiniin Anaa kana ibiddarraa bitu barumsa guyyaa irraan jirtu. Okay, I'll No, finish. this Anaa is tokko gora keessa jiru barumsi kana guyyaa deebisu. tokko ana ilaal barumsi guyyaa tokko kun waa guddaa naaf dabala waa guddas na caalaatiin barsiisa sa'a takkaaf walakkaa booda kilaasii seenaatiin namoota kuma takkaaf dhibba takkatu as jiraati namoota kanarratti mata duree kan ana wajjin qabadhuutiin ni dubbannaa barsiisa. Please barumsa kiyyarraa isiniitiin. Yoo har'aan qabanne that is not my business up to you. Guyyama boqonnaa keetii qofa har'a kilaas irraa nan hambisiniitiin Andalagaan qabu. jechuutti jirsaa takkaaf walakkaa booda barumsa ni qabda guyyaa boqonnaa keetii siin Kuulii jechuudha. biyyaa baane bar. Kuulii biyyaa baane. Beek barsiisa akka ati hojii qabdus nin beekaa tarii barumsas qabaachuu ni dandeessa tarii ammoo tajaajilas qabaachuu ni dandeetta waan ta'eef guyyaa tokko qofa jechaadha halkan irratti halkan baazoo namni hedduun boqonnaa qaba halkan sana qofa guyyaa takka marii kana Maatiin irra qaba. faami. Ibnu tekisti godhi bakka barsajoon tekisti deebisaaf isin. Kun abbummaa silkinaa kaayami walii dawwana. Isaanii fooloo fooloon qabnu walirra. Akkanaaf Isinuu natti dargee Kuma kudhan goote. It was like 10,000 ta'e. Don't worry, Anatti not isinatti erge blog follow. godheetiin si deebisa. Okay. Si deebisa abshir. Ibnu fixatte amma. akkanaaf qabatu godha Ibnu nagaan bul. Nagaan bul. Guyyaa tokko nu godha sagantuma takka sila bareedu adda deemna tiyyaasaaf ta'e. Ana bakka jechuu jiru. Intala dabala abbaa haadhaan galan jedhanii. Ayyee. Kana abbummaas gaaffisaa gaafa dhukaa. Isin gaafadhaa isin taajjabelle jedhee. kana nuuf xumura abummaas kana nuuf xumura Tibbeessoo harkaa fuutanii bara. Obboleessoon guyyaa biraatti isin qabu. manuma Guyyaa biraatti isin qabu. Abbaa biraa wajjin qabachuu dandeetta. Nama biraa wajjin qabachuu dandeetta. Okay, boruma ibnu boruma kottu ati yeruma isa argatte kottu. That's the only thing. He's ready borni anytime. taashi Anytime That's what I yaa understood. online jiru natti kottuuti. Hojiin haasofnaa jedhe malee an beellama namaa. Okay. Ayyee. Yeah, that is nu kiyya. Fahima man fahima wa jahila man jahila. Embira kuta. Ayyee. Mali Tibeso, go ahead, my brother Tibeso from another mother. Let me ask you bro one question. Only one. Okay. Jalqaba si gaafadha deemi. Mee suuraa jinni sanirraati. Eenyutu akka jinnoonni quraana dhaggeeffatte rasuulatti hime. Rabbiitu itti hime. Okay. Sanuma dura Abdul Wahaabi wajjin haasaa turre. Eenyutti hime jetteeti? Gaafachuu Quraana qaraate. Jechuun gaafa islaamaa nama jechuun ati nama islaamaa keessa ture miti eenyu siin jedhan oguu qaraate. Ogguu qaraane moo? Natti hime. Sura baasu quraana. Allahatti itti himee jedhan. Akkasuma jedha eenyu jedha duba sila Maatiyos Luqaas Marqos jedhe Gurbaan akkas jedhee. eenyu Otoo jedhe Maatiyos Marqos illee taate silaa nama jarri kunni warra haasaa namaa beeku. Mukatu itti himee jedha ammoo hadiisni. mukaa itti hime Mukatu itti himee. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا نبي محمد التينيو تويمه قرآن Mukatu itti himee. mukaa itti hime إيسا أرجد Mukatu itti odeessee jedhe hadiisni. في دي باس قرآن را نقابة تقول سورة قل هي باس درا سبني خوني بارا نما قد Sobni guddaa miti obboleessu. قرآن سورة الجن باس مه قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا أقوم أتشت دابنمي هيكنا قل جد أوحي بيكسيكني قدامي eenyu dubbachuu jira Qoy abbicha booda fuuna hadiisa keessaa. ammoo eekaa deemna jechuun taayimii jechuun ammoo eekaa deemna qul ji eenyu ji jechuun Injiru kaasitti eenyu jeeni Injiru namni asitti dubbachuu jiru. okay waanuma akkasii takka exactly si gaafadhaa boodammas gara biraan hin deemin wangeela keessa Thank you. okay gadi Bareeda.
Booda karaa biraan kun keessa duba. jet maal jennaani Qaamni jedhi hojii kun eenyu? Qaama mas injiru kaasirra yoo jiraate sitti Okay, itti fufi. Akkuma ati feetan atti baay'ee. Okay. Yeah, you will show me. Okay. Go Kun ahead. jet ooxiyaa beeksifni godhame. Baasi ibnu baasi bakka san uummanni isaa argani. Baasi ibnu suuraa sana baasi qoyaa baasanii uummanni argani. Guddisi. Akkasitti waan goona. Maasha Allah. Harreen badde innaa lafa ittiin feene dhatte. Hin banne harreen hin banne. Ollaa baas. Qoqa yaa guddisan jechuu kiyya. Takka takka uummanni haa argu. Leenca kiyya anoo si guddisa. Yaa. Baasi tafsira isaa waan isiis. Ibnu Kathiiris. Cufa siitu. Yoo qaraatiin laalla. Okay. Okay. Shirgo dhimee. Akka rabbii jedhes siif hinna waan ta'eefi. Sanuma akkasii bakkuma sana hadiisuma sanii qabaa'u. Bakkuma sana hadiisi. Qur'aana sheeka amma hadiisa ni jirra quraanni fi hadiisni walii kaanii beektaa miti. Laa. Ka irraa haasa'u Mee ati jirru qoy dhaabbadhu. iddoo kanatti deeman dhufa jiru Eega quraana taate. Okay, eega quraana taate. Dhaggeeffadhu. Ibnu. Dhiisime Ibrahim dhiise. Jechuun baasee miti Ibnuunis baasee miti. Waan amantiin teenya Maatiyos qofaan fudhadha yoo hin jettu kakuu moofaa fi haaroo fudhattoman fudhattooti. hunduma fudhadhu. Holdan dhaabbadhu mee. Quraanni waan. Hunduma fudhadhu. Quraanni waahidhaa? Qoy dhaabbadhu. Ibrahim qoy kaa. Hunduma fudhadhu. Hunduma Ibroon adiis. Tibbeessoo harkaa is fuutanii ammas sadantan nu deebisa mata duree qaban nannaan didee waan jedhe Wannan jedhee. waan jedhe maannot kakuu moofaa fi haaraa kamtu dura ture. Kakuun moofaaniif haarofni macaafa. Ansan siin hin jenne macaafaan siin jenne. Hadiisaaf quraanni garagari. Mee ati quraanuma keessaa iddoo Allahatu jedhe kan mee na dhaggeeffadhu sii kenna quraanni guutuun jecha rabbiiti waan Maatiyos Nabi Muhammad qooda keessaan qabu. Waan siin jedhe kakuu moofaa fi haaroo kamtu dura ture. Moofa. Moofaa dura ture. Inni fudhatamuun fudhattu kakuu moofaan ka Iyyesuus immoo ka ergamoota isa duraati. Sun gaaddidduu kakuu haarawaati. Gaaddidduu siin hin jenne afaan Oromoo kalkallattu Gaaddidduu siin jedhe. Kakuun moofaan Raajii achi dubbatame asirraa raawwii argate. Ansasin boqonnaa takka achi dubbatame. Ammoo raajii san. No na dhaggeeffadhu. Raajiin achi dubbatame raawwii asitti. Ammas ajandan Quraana deebisuu keessaa yoo kan wal hiikuu fidde kaawwan. Waan mee garana. Nama dubbate Goromsa miliqa beeku mirgoo miliqa beeku qabataa jetti Oromoon. Ati miliquu feeta kasiin jechuu jiru. Qur'aanni asitti dubbatame qur'aana kanatu hiikanaan jetta malee qur'aana keessaa fuunee hadiisa keessa hoo jette dubbii waldha. Mi'uutiirra jirtaa eegi. Maayikii banaa. Muutiirra jirtan ustaaza Muutiirra maa nama keessan. Anaa miti an sittuu himu jiraatti. Maaliif awwal muutiirra na keessoo? Maaliin balleessu? Awwaleen na kaa'u jira. Mee takkatti beeksa godhaa? No, either Ibrahim eenyu na kaa'e maaf nama keessanoo? Takkatti beeksa jedhamu. Yeroo marii akkasii modereeteroota. Maaluma tibbeessoon annabi akka tibbeessoon sin arrabsine maa modereetara nama waan ni godhe ni argite ni bee eenyu na godhe mee. Either Ibrahim awwale. Ijoollee miti. Akkuma yaadaatti. Awwaleen ni beeka awwalee eenyu na godhe maqaan ayin ni beeka. Ni arka nama na kaa'e awwalee gooftaa tokkichatti amma dhugaa dubbadhu kan jedhu caafame hin kijibin kan jedhu. Sheeka amma santiisi ajjeemi maal irra caalaan jaan dhaabbadhu awwaanannoo yoo dhuguma jarri kun manni amantaa warra amanu yoo kan taatan warran somne yoo ta'e eenyuun na godhe awwalee siin amana yoo arra na kijibde immoo mana keetitti inni dhufu ni beektaami duraanuu si kabaja si sin arrabsu takkaatu kabaja mana. Sheeka sodaachisaa dhiisi anamma maayikiin kan biqilaa jira banadhu nattaa sa'iisiin jedheemi. Haa himuu dhaabbadhu. Nama muutii na godhe haimu maaliin godhe ni narrabse. Ajaa'iba. Awwalee eenyu godhe dhugaa dubbatu. Ayyaa ana muusi godhe. Ana si godhe. Maa kijibu namni guddaan akkana kijibu. Akka ati kijibde kijiba sirratti baasuuf malee ani hin goone. Jaan mee waan si maal jennaani. Jaan eenyu awwalee. Wanni ta'e. Isaan amma dubbii. Dhaabbadhu jaan dubbii gada barsaa jirta. Wallaahi ani sii miti hidda dhaloota keetuun sodaadhu nama sodaadhu siyoochi qabadhu ennaan dibbee. Nama si buuse maal gootu. Tara bismillaahi. Ka barbaadde kan waami. Beekaa dubbii jiruuf akkas godhaam. Maalii dubbii jijjiiruu fi waan biraan qabu. Maal miiti gochuun gara jalqaba. Miiti nama gochuun biqilii demoo. Maaliif miiti gootan jalqaba. Miiti gochuun maanni maayii miidhasa akka jira kan eegamtan. Maaliif muhiit gootan jalqaba. Maal yoo godhan maal nama mitiin. Eebnu. Maal maraata. Yoon yoo wajjin dubbatu jira